Dhiyeenyaa kana deemu jira keessaa ba'a ga'e. Wanta akka eegala qabdi dhuma qabdi. Wanta akka eegala qabdi dhuma qabdi. Eegaltan girgirii anis mana murtii maal gaa mana gurraachaa gubbatti dhiyaadhee anis dhiyaadhee gurbaan na xalaanxalee na gingilchee amma gaa achi bira kutuudha qabna. Wanni hundi eegala qabdii dhuma qabdi amma achi bira kunnee kara waan gaariidhaa. Kara waan gaarii raawwatti tarkaanfachuudha qabna. Namni achumatti akka gartee boottee dhoqqee seenitti cireetti hafuu hin qabnu waan takka seennee cireetti hafuu hin qabnu. Bira kutaa bira kutaadhaatii bira dabraa. Namni keenya waan takka wanni namni keenya yaadne mi'a takka asii bakka qoosaadhaa. Namni keenya ta'arraa malee taboru yaaduu hin fakkaatti kun akkatti feesbuuk laalee fi tiiktokii laalee feesbuuk laalee kun waan oromoo akka laalee namni keenya waan ta'arraa malee taboruu hin beekne fakkaatti. Ta'arraa malee taboruu hin beekan. Suuta walirraa ja'a. Jarjartanii waliin kenninaa. Jecha hamaadhaas waliin hin jinaa. Boru walitti dhuftan, boru waan jettan dhabdan. Kanaafuu suuta walirraa tarkaanfadhaa. Suuta. An dhugaa isiin. Arri dhuma addunyaa tanaatii miti. Yookaan boru dhuma addunyaa tanaatii miti. Iftaanii fi iftaan taan amata dhufu amata meeqaa duubarraafi. Hogguu waa gootan akkasitti fageessaa yaada. Hogguu namaa waa jettu. Hogguu nama saaxiltu. Hogguu nama abaartu. Hogguu nama arrabsitu. Please if dura fageessaadhaa laata gurbaa kana yooniin fuuldura arke maalumaan ja'an itamee ilaalaa. Laata fuuldura haalli irraa kun jijjiirameeti wanni biraa afaan dhufte ichi keessatti nama kanaa wal garraa maalii waan kana if dura fageessaa yaada. Ani sooshaal miidiyaa kana gubbaadhaan hedduu ture amata 16 moo 17 fi hin deema as gubbaa sooshaal miidiyaa kana gubbaa uma paaltuk irraa eegalee neechirraa eegalee maarreedhaa amata 17 fi hin deema. Waa hedduu arge. Nama wal murree wal cirree wal cirree bakka nagatti walitti dhufnee jira. Kan qaanfannee ija keessa wal laaluu qaanfannee innis lafa laalee anis lafa laalee waa hedduu jira. Kanaafuu hogguu waa gootan boru guyyaa gaarii bakka gaariitti wal arguu faadhaan malchiisaa nama xiqqoollee yoon qusadhee jettanii yoo yaaddan hedduu bareedaadha. Hedduu tarbiyaaftuu tarbiyyoo rakkaan tarabbiin nan dhiisuu sodaa rabbiitii san yoo dhiiftanii addunyaa irrattuu nama kanaa yoon wal gartan laata maaliin ja'an namni wal qusachuudha qaba wal eeggachuu qaba akka aariin naman darbattu akka aarteen jecha namaan hin jettu hedduu bareedaadha. Keessattuu ijoolleen teenya ijoolleen teenya ijoolleen shamarranii please hireen teessan laala isin hireen teessan fuuldura ganaadha. Ganaadha bultii ijaartanii heerumtanii ilmaan dhaltanii tujjaartanii yookaan sheekomtanii yookaan barattanii waa hedduu irra gahuudhaaf teessan. If dura fageessaa yaada. Waan xixiqqoo arraa tanaan namni kanaan isin madaala. Nama akkanaa dhiiroo yoo niin fuudhe jaa. Dardarri hundi kana laala. Dubra biyya kanaa, dubra biyya sanii, dubra biyya sanii. Kirediitii keessan jaarachuun uummachuun ammumarraayi. Hegeree teessan, hegeree teessan dhumaa dhumaadhaan jirtu ganaa waa hedduu isin eeggata. Ganaa eegala jirtan, aliif irra jirtan. Gana hanga aliif laamit deemuudhaaf teessan. Waan barreessitan, waan gootan, waan jettan keessatti arra if eeggachuu beekuudha qabdan, arra if eeggachuu baruudha qabdan. Yoon barre zamanni zamana sooshaal miidiyaadhaati. Intala san gaafa jedhan eenyu si fuudhuudhaaf ta'a? Eenyutu bultii si wajjin jaaruu yaada? Kun dhuma keetii miti. Arra amma dubrummaa keessa jirtaa, umriin tee xiqqoodhaa, waa hedduu fageessee yaaddu, ni utaaltaa, ni caffartaa, maal jettaa, nama feetee waa jettaa. Garuu booda guu xiqqoo tasgabbaa'uuf teessa. Amma 3 4 booda tasgabbaa'uudhaaf teessa. Umriin tee ol deemte, waaw lakkeedha sirriin hin jiru. Karaa wanni itti godhaa jiru kun sirriidhaa miti. Edaanuu anganaa bultii ijaaruun na afataa. Edaa ilmoodhaas dhaluudhaan qabaa. Edaa tasgabbaawee jireenya addunyaa kanas jiraachuu qaba. Waan jiru gahuudhaaf teessa fuuldura. Gaafa achirra geesse wanni arra gootu kun sheenaa sitti tahuudhaaf teesse. Saboo isaa waa akkasii godhe. Isaa waa akkasii dubbadhe. Isaan tiiktook irratti baasee kaniin silaa na fuudhe jee hawwu hundinuu waan kana na baasa. Kireetii duubaan laalama. Way silaa waan san godhuu baadhee guyyaa jettan fagoon jiru. Kanaafuu it is time tarabbii dhiisaa tuma rabbii achittuu If laaltanii booda maaltu itti aana, arra duubaan maaltu jira, boru duubaanoo maaltu itti aanu ta'a, jireenya akkamiin jiraachuudhaaf ta'a. Kana yeroo itti yaaddan ammaan tana. Wanni social media gubbatti baatanii dubbattan hegeree teessaniif murteessaadha. Dhiirtinis dhalaanis, dhiirti waa arrabsitus dhalaa waa arrabsitus fuuldura mee nama asirraa arrabaan beekame kadhiiraa dhalaatamtu laallata. Nama haadha isaa qaanessu, nama abbaa isaa qaanessu, nama nama hin kabajne dhalaa laaltanii barbaaddanii hiruu barbaaddanii hin barbaaddan. Awa kun akkasii jettan. Dhalaanis dhiirti tun takkasii siin jedha. Zamana kana iccitii hin jirtu dur social mediaan hin jiru warra dhaqxeet gaafattee warri si hayyamee yookaan hojjaasittee fuutu. Zamana kana as gubbatti namni hundi saaxilamee jira. Amalli nama hundaatuu beekamaadha. Qorannaa guddoo hin barbaadu. Nam tokko amala isaa baruudhaaf social media isaa seentee ilaaltaa jechuudha. Mee dhaggeeffadhaa. Social media isaa seentee ilaalta. Amala kam qabdi footoo post gooturraa, viidiyoo waraabdurraa, waan ati barreessiturraa simple amalli nama kanaa akkana akkana akkana. Namni kun nama naa ta'uu himuu dandeessa. Himuu dandeessa. Kanaafuu dirreen tun dirree maasharaati as gubbatti if eeggadha. Hedduus walitti hin jajjarina. Hedduus akka waan addunyaan dhumtetti dabarsitee waliin kennina. Hammeenyaas hedduu walitti hin yaadina. Akkuma gorsa reeji. Gorsa obbolummaadhaas isin gorsa. Warra dhiiraatis, warra dhalaadhaatis. Feesbuukiin kun gaafa libje namni ollaan keessa isa akka biyyarraa. Ijoolleen taree eegduus warra baadiyyaa dhufe akka kiyyatti. Warra kiyya baadiyyaa dhuftan. Ijoolleen teessan taree eegduus isin harkaadhaa jirti. Haatitiis ijoolleen dhaqxee garsiifti. Laala akka daansii taphattu intala teetii ni garsiisa jechuudha. Laala intala tee akkatti nama arrabsitu waan isin haasoftu jechuun isin jettu mee dhageeffadhu jedhaniiti namni akkaataa reeddu dhaqanii haadha tee garsiisan. Haati tee ollaa isii keessa qaanfatti. Ollaa isii keessatti mataa qaqqabachiifti. Ollaa isii keessa salphiftaa jechuudha. Yoo ati har'a asirraa waan gaarii gootee hoo laalaa maashaa Allah intala tee laala. Laawuma isiin dubbattu. Laawuma isiin barsiiftu. Laa intala tee namni hundi fakkii gootee jala deemaa namni hundi kan faarseeti haadha tee garsiisan. Haatee mata ol qabatti siin boontii jechuudha. Waa hundaa godhuun harka keenya jirti. Yoon arrabaan xiqqeenyaan baalagummaadhaan beekame warri keenya illee bakka jirutti mataa qaqqabatee mataa buusee way eessaayin eessattiin badee ollaa keessaa deemaa jedha. Dhugaa isii bana. Yoo ati immoo kabajaa figgootee hoo naamusa figgootee waan dubbattu keessatti suuraa post godhetti hogguu daansillee utaaltu. Akkasii yoo akkas gootan hedduu bareedaadha. Jireenyuma keessaniif ta'a akiraadhaatti dhiisuu yoo san sheekutinaa himtu san sheekutinaa dubbattu an san keessan galu garuu jireenyuma addunyaa kanatti illee akki isiniif gaariidha akkasi. Naamusa sassakkaa qabaachuun adeemsa tolfachuun waan gaarii barreessuun waan gaarii dubbachuun hegeree teessan nama biraa osoo hin ta'in isinumaaf gaariidha. Isinumaaf. Nama biraatiif miti. Isinumaaf gaariidha. Kanaafuu shamarran keenya keessattuu warri bultiin jaarin warreen ganaa alaawaa eeggattan hireen teessan oyeetuudhaatu as deemu jira. Hiree san balleessuu fi tolchuun harka keessan jirti qulfiin. Tamiin paaswoordii feesbuuka isheeti. Feesbuuk keessan kun wanni feesbuuk gootan kun hiree teessan ta'a deemtuuf murteessaadha. Na amanaatan. Rabbi amanaa na amanaa. Murteessaadha. Akki ati as gubbatti taatu hiree teeta boruutiif murteessaadha. Dhiirti teenyaas wanni as gubbatti gootan kun hiree teessan ta'a deemtuuf murteessaadha. Ijoolleen dardaraa gaafa nuti akkasuma fuudhee beeku. Gaafa fuudhaa haati gaafa lakkii fuudhuun qabaa gahee gaafa jette dhalaa akka bilaalte beektini? Dhalaa akka bilaalte. Dhalaa as gubbarraa daansii utaalaa hin jirre. Ta as gubbarraa na harkaa maarree harkaa as na laalaa as na qabaa hin jenne. Ta silaa dandamte as gubbaa hin jirre suuta barbaadanii tamtoo rawyaadhaan fuudhan laala san laalte jechuudha. Ijoolleen dubralleen gaafa heerumaaf laallattu yaaboo kana kaas gubbaadha akka godhatu miti silaa harra wayyaa ka duubaan jiru gartee san laallatama. So isin hoo isinoo eenyu laachuudhaaf teessan? Eenyu si laaluudhaaf ta'a? Kana sammuu qabadhaadha. Waan dhiyeenya kana social media gubbaa deemu kanaan xiqqoo taraan fakkii isin kennu barbaadeeti. Fakkii isin kennu. Wanni as gubbugootan jireenya keessaniif murteessaadha. Tasgabbaawa. Tasgabbaawa. Kana keessa ce'uudhaaf teenya. Zamana feesbuuka keessaa baaneeti zamana bultiidhaa keessa akka keenya galuudhaaf teessa jechuudha. Gaafa galtan akka hin gaabbine gorsa caffee kana asumaan sammuu qabadhaadha. Yeroo gaariin isiniidhaa ifaadhaa turatti ifee manzaraa kaadheeti mana keessa taa'eeti gurbaan kun manzaraa gurraattii kaatee akka bal'atti karaan jedhu. Ifaan gurgisiif ijisiniidha. Caffeen irraan tan akka nama bal'atte mana keessa taa'ee manzaraa fikkaahee nu laala akka hin jenne. Nuti jaarsa qabnaa makkiyyaa toofiqee okkee warri qabdan maa rakkoo hin jiru. Warri qabdan kireeda keessa badullee yoo kan qabdan jabeeffattan mis okkee. Yoo walii galtanii goota warri qabdan dubbiin teessan nagaa. Warra hin qabne hin baana. Warra hin qabne haganaa alaa eeggatu. Dhiiraas ta'e dhalaan if eeggadhaa adeemsa keessan tolfadhaa deema. Warri qabdan yoo warra walii galtan isaa hojii isee hojii warra walii gallaan dhaqaa utaalaa. Akkasii akka gorsa raawwatan abdiin qabaa. Yeroo gaarii qabaadhaa. Fayyaa ta'a. Waan dubbii hiree Kaanadaa san namni na gaafachaa jira. Hiree Kaanadaa dhiyoo Kaanadaa irraa dubbadhee aan harka isaan qabu garuu waan san irra deebi'eetiin yoo barbaaddan isiniifin ibsa rabbi jee. Detail waan hin beeku, waan hin dhagee, waan hin arkee isiniifin ibsaa jechuudha. Thank you.